kudu makan barakan. Ya barawanu matu kudu kuna malu makuti barakan. Meka itana hada gaddi sabira dake itana hada gaddi sadette kudi kana dibashinida kuma kiya kana ture jarsi hitille wal mana saatu kuma kiya kana ture jarsi hitille kudu baratti fide jarsi sira doktorri kuni qoyani waan bira human jenne meko inni rafe jira me ufumani mariyadda donada gaddi sadette min kudi kana malu bakande esuma kennefi doktorri kenedika kudu marargamina akkamina nati dugudi attimbe kudu mararte kammina na kan abban gonfoki addumata ya abba gonfoki ali mala yadatte kan durisa sunda yadatte jas makarante nakuri jas jabate isko meko ita annalille wanni kudhe jira nyaatallee qopheessitee jira nan kaasee dubbisaa qoyme abbaan gonfo mee wal jedhaa mataadha woomman isin gaafadha jedhee tanani ani kan biraa waan jenne abbaa gonfoo ko seeluma ani waan biraa waan jenne doktorumti kun nafsuma namaa tana ofumaa uumee hojjechuu malee wanni biraa homtuutti nafne akkamitti kiniini akkanaa kana qopheessee fide akkanatti isin jabeesse abbaa gonfo ani waan hin jedhu wallaalee abbaa gonfoo ko maal kanuma durii sana yaadatte abbaa gonfoo kanuma durii sana kanuma bara durii sana yaadatte eda guduma argeeyyu maal abbaa gonfoo mee ol jedha abbaa gonfoo dadhabdaniyyu ol jedha mee aannan tanallee dhugaatti nyaataniituma babayyanataniituma ogguma oo'ee gadi baatu ijoollee yaaste qotiyyoo kaata yaasan ijoollee yaastee jirti abbaa gonfoo kuduma ani ka'ee tanaa dagaaddisaanitti leema jaarsi ila alaayyuu jabaatee dhalakkatti deemu jaarsi akkatti deemu abbaa gonfoo suutuma jedha suutuma jedhaatuma gadi baay'ee tuma kaa'ee chideematuma kaa'ala deddeemaa qotiyyoo biran naqina ijoollee yaastee jirti hin deemina abbaa gonfoo sinan barbaada erguma hin deemina ogguma oo'ee gadi baatan jaarsi kuduma fide jabaatayyu ila eda waanuma addaa kan arge yaa haadha gaaddisaatille kan manan arge kana argitaatillee akkatti kun haadha gaaddisaatille oggaa meeqa guutuu jaarsinuma dadhabe dhiise achiin jedheedhaanillee akkuma kiyya kan anis sanuma dhiisin jedheen ittuma dhiisnetuma lashee jechuu qabne anis ishiinis ilma dhiisne maaliif rakkan doktorumti sun eekkoo hime doktoruma san maqaa gaafadhee tanani ishiin ofumaa dhaxxee yaa bittuufi yookaan immoo isumaa dhaqi jettee taa gorsitu ka meeqoo abbaan gonfoo yoo deebi'e ijoollee san xuwweessun daffitee marqa jedhee tanani marqaa miti waan mafeellee haadha qopheessee bitu watuma gadi marqaas qopheesse asitti kunuun akkattan buqqee tana qoraasee aannan asitti naqee bite asuma ciisee ooluyyuu mee waa baay'een qoradha jaarsa kana jaarsa kuduma fide yaa rabbi jaarsa kana ani bari egaa inni ittuma yaadetuma ta'ee doktora bira deemeetuma kiniinii kana hoggaafdatee dhufu nagarrameefa ani dhiisayyu bakka ijoolluma tiyyatti fuudhe tanan ijoolluma ijoollee tiyyaatuma guddifadheetuman isaan wajjiniin ushuma jedheetuma ta'a jedhee tayyaadeeyyu jenna jabaata jaarsi haadhatu amaara ijoolletti fuudha anuu garaan dhala jaarsi jabaata yaara jaarsi jabaata nan
ala gonfoo kiyya kanaan duraayyuu ijoolleen gurguddattee jirteen ijoollee xiqqishuu nan barbaada naan jennaanan takke gonfoo koo isinumatti fuudhee tanan keessanuma guddisan jedhe amma nan dhala jaarsi jabaate abbaa gonfoo kotta bunni dafe kotta abbaa gonfoo kanuma mee tiraasii tanarratti itillee tanatti akkana hirkadhaame lakki itilleen hin qorritu wanni jala afee jira abbaa gonfoo hin qorritu itilleen himee taa marqeetiin jira bunallee aboolii dhuddaniituma ciistani xiqqoo ciistani ogguma o'ee gadi baatu abbaa gonfoo hin baatanadha gadi qorratti lakki qorri shaggaa miti abbaa gonfoo alleen qorra argitanii miti yoo amma gadi baatanii afuura fudhattanii oggaa ol deebitanii hin qorra abbaa gonfoo lakka vinciso abbaa gonfoo lakki abbaa gonfoo jabbiloottis ganaan babbaa ijoollee lakka abbaa gonfoo lakki lakka abbaa gonfoo galgaluma wayya amma isinumti ciisame abbaa gonfoo dadhabdaniyyuu kan edaa guduma kan edaa guduma abbaa gonfoo guduma tasuma abbaa gonfoo yaa doktora san abbaa gonfoo mee oduma haasofnu abbaa gonfoo kiyya isaa doktorutti kun eessa manni isaanii sun eessa maqaan isaanii eenyudha waraqata irratti naa barreesse quxurii banni quxurii sammee as kenna abbaa gonfoo lakki yaadumatti teechisa hidhee tana ijoolleen tasa fuutee gatti waraqata kana anumatu teechisa hidhee tana abbaa gonfoo lakki kiisii keessaa tasa ijoolleen fuutee gatti abbaa gonfoo anumatti kennaati anumatuyyuu nan qaba nan teechisa bakkuma duraan teechisu teechisa gaafa barbaadanii fudhatan lakkoofsicha yaa jaarsallana sittan guduunfadha wanni kiyya irratti guduunfadhee tanani dhaqeetu haadha gaaddisaatii kenne wanni kiyya irratti guduunfadha sabbata kiyya irratti guduunfadhe tanani doktoruma kana dhaqanii doktoruma kana dubbisteetuma ishumti dhattee haabittuufi abbaa guulakki wanni jedhe waa'uma jabbiloota kanaa kanaan se'e abbaa gonfoo ofiina waa'ee jabbiloota kanaa yaadaa jira abbaa gonfoo kiyya edaa jabbiloota fillee margan kennine jechaatan jira nyaaddaa abbaa gonfoo nan dhufa jabbiloota tanaafanii marga kenneefii dhufa abbaa gonfoo inni sina tattara golaatuma nyaaddaa abbaa gonfoo meeshuma bichaan barbaada aannan tanatti gadi dhudhunachaatuma marqattii tana nyaaddaa nan dhufa abbaa gonfoo nan dhufa galatti galgalmaan waa'ee nama galgalaan waa godhu abbaa gonfoo fi inaasof ani muddan ani tootini waa argadhe hiriyaan jallee waa argachuu qabdi ka'eetuman shuma bira dhaqeetuman hiriyaa xiyyaafillee ani waan argadhe kanatis argadhu jedha